uffanni amma asitti gagguurtu kun bar ana bar nagi Allah warqa atiraasi bultu sanbiratti karaa carqee siyaa amma mana gubbaa dhaabbata na duraachi deem ana akka dawteeti ma Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh turtota khabjumtoota khiya akam nagaa fi qabdani jirtani isin jecha arra hedduulee haasoo isin dheereessuun barbaadu akkuma isin beektan qaallichi jechuudha hedduu takka mataa waloo gufne dachiin tun balloodha illee daa'imaa guddifadhaa isaa wajji mataa noo guseen jiru dalagattiin deeme jee kutee jechuudha dhufuu dhiyaatee jira maa dhufee dalaga kutee jechuudha dalagaa dhufuu dhiyaatee jira amma isaa wajji wanni mataa noo guseen jiru dalagaa maallaa dalagaa mi'an dalagaa isaatii viizaa argaa isaa jibbeetiin jira jechuudha huccuu isaaf deetiin asii gagguuree isa eega Carqee isaatii fi inni nu jechuudha fidaa xiyyaabanii argaa isaanii jechuun inni mataan ooguseen jiru daa'iman guddifadha. Wanni mataan ooguseen jiru wanni inni na biraa qabu kun hangana wanni mataan ooguseen jiru argaa isaa fidaa xiyyaaboo jechuudha. Turee jira ammaa wallee nu jala jala fararraa maqee dhaabbachuu jira isaan inni dhufu dabartee jirti. Wanni isaa hojii mataan oogusee takka hin jirtu. Duraanuu dogongoraan seenee fidaa mataa xiyyaa. Maal taate sammaa ta'u? Saya jira dini di raban Allah. Nada femma. Nada fe. Khos de fe kho. assalamu alaikum Waalaikum salam. ara dadhabeetiin dhufi maa akka dhaabbattee ija ijoolleen takka dalagaan dhufne kophaatti jaan dalaga Dhimma keenaaf daleeyda. maali dhimma keetii ammaas maalumaa saarsaa jiraatti dubbiin irraa dhiisii ammaa dadhabeetiin dhufaan siin jechaa jiran ayyaa maal taate isaa hogguu dubbiin irraa dhiisi dubbiin nuuf hin taatu mucaas lafaan fuudhi maa akkana dhaabbattaa maaltu si dhibe mucaa lafaan fuudhi Dubbiin takka hin jirtu. Lafa tana ni gartaa laalla. Agara jirtaa dachee. dhiguuf deemtaa tana huccuun tiyya qulqulluu bardi qaddeetii fide Dhiqoo maal haasooyitaati? maaliree maaliif gagguurtaa Dhiqoo maal haasooyita? Waan dhiqu dhabee? sa'aatii lola sitti Waan dhiqu dhabee? maal jechuun Nagaa naa kan. nagaa maaliif Nagaa naa kan. maa nagaan si dhoorte Daa'imaan guddifadhaa nagaa naa kan. ati maaliif gayyaa Haala daa'imaan guddifadhaa nageetti. huccuutii ofirraa gaarte jechuudha Siifi manguddoo deddeemtuun sanuu argaa isaa keessa. ati ofumaan bultaasaa Suuraan banaa. amma huccuutii akkanatti arte maal jechuudha Hin barbaadu. hin barbaadu ma Hin barbaadu. ayyaan dhiisi dubbiin hin barbaadu Dirqamaan nama amma huccuu amma lola bultiin garte kijibaan jaaramte kijibumaan diigamti. Diigamte. isii tana lolaa fartaa'ee Lolaa fi naare. Wanni ati qabdu hanganu. duuba isiin maal si goote asitti harta Fudhattee deemta. bakka lammeeni gatirra deemu Waan keetiin fudhattee deemta kaa. diluma kana Amma dubbiin danda'u daa'imni irraa waa ragaa buleessa. hagana hunda maaltu si dalasiise dira Mataan fayyana qaba. Mataan si hojii nama raachuu hin ayyaan dubbiidhiisi ani ati kabajaa hin beektu kabajaa sin qabdu baalagee akhiraat ani waa hedduu keessatti silaan si khad dubbiidhiisi siin jaa mataan kee gurri keeni yaasanatti fakkaate Ani haasa nagaddeessi. nagadhiisi nuti guuru osoo nagan jiru wallaahi nuti guuru fi Gurra dhufa. Gurra osoo dhufa. gudaara kanatti maxxansiise Jaaramaa nama xansaa ayyaan gaddeebi Gurra dhudeem. nagaatu cala gaddeebi Gurra dhudee wanni gaddeebuta kan jirtu. ati namni fi jiru isaa Ebiin hin jireen. ani safaataas waliin hin qabu waan dalagaa jirtu kanaas dhiis guur mucaas kee Gaddiisi daa'imana. mucaas kee Gaddiisi. Ati Hinguuru. immoo- Hinguuru. maal sitti ol dhibate Kalaas na gaddiisi kaan. gaddee mucaas kee Hin kannu mucaarraa dhimma hin qabdu na gaddiisi yan. Mucaa namna sassabuu amma dura siif dhufe. mucaan si sochoomu mitanii Woy. mataan si garagalcha akkana Mucaa na sassabuu amma dura siif dhufte hin jeeree qixaa na gaddiisi. maa ol dhibata Bagaan ol dhiiban. mucaas kenniiti guuri meeshaa tana Intu nagayoo qaatu barbaada gaddiisi mucaa.
Gaddiisi. ati sajjiraachuu feetu Infal. beetu qabat meeshaan aguur Gurgurata barbaadde. ifiin hin jirtu akkana meeshaan Ifiinii jira siin na bitate si mootiin na bulchaa mootummaa keetiyan namni jaalala hojii jiraata yoo jaalalti hin jiraanne adda dhaabbatu. jaalalti sanuu taakkamee an jaalaluma ati beeytu san wallaalan Hin beektu mihaa kalas Ati gandaa qabdu gandaa halka qaatara hojii bultu lubbuu siin fadhaa kijiba jaalate ittiin seenne ganda sandeet gandaa jinnii si odeessaa meeshaa kijiba barbaadu. ani gidaara Nuti keessatti gidaara maal maxxansitaa miigi haa gidaara nama maxxansoo yaate nama guurii bitatee meeshaa guuru. nan kadhatin guuri dhala amma sinii Kijibaan hin barbaadu si hojii jiraachuu dirqamaa jira. kijiba si itti jiraati Si itti jira hojii ta'eeti nama hanga namni rafu eeyidee jira jennaa bultaan ture ani hin barbaadu. Tabiraatu hedduun si obsu jira. ani dallina kee dira kana wayin beekaa osoo beekee si Jallina maashaallah. na afaan hin Naannoo beekatin hojii bultu kan jaalala namni hojii bulaa bar. na afaan Harkaan haasaa deddeeraa harkaan laal dhageeffadhu ati dhiira waan godhuu ni dandeessa garuu akkama yaadu jirtu kanatti humna fayyadamtee waan godhuu ni dandeessa sannumaan beeka. akkas Laakiin ammoo humna fayyadamuun isin barbaachisu. naa galee jira amma Maaltu sii gala? kiyyaa sa'aatii 24 isin keessa oolu kanaatu waan hin taane si nyaachisaa jiraami isaatu si nyaachisaa jiraaniti waan Ati xiyyaarraa marattee xiyyaachaa olii yaaddoo qulqulluu harki bishaanirra xaliila. Laafinni wal hundi bifnu haasawallee wajjin Ani qabu. dubbi- Hin maraatin sitti nasaasi dubbiin sheeytaanni. kee jalaayin didaa deema malee jalqabumarraa naa gal yaaddu yeroo jechuu heddummeessitu sanirra dhibbaa dhibbatti naa Amma galee yaaddoo si kaafte amma yoo Yaaddoo si kaaf- laa yoo nasi barbaanne yaaddoo si kaafte ammallee. Haati hattuun ilmoo namantu jette duraanuu Oromoon sii galee atiifiif hattuudhaayi akkuma kee nama seeta. Sii galee Kuni maqmaati kan yaaddoo dalagaan deemaa namaan jettu hattuufiif hattuudhaan jetti. kuni maqmaati nan ilaallatu sin jee Sin barbaadu fuu. sin barbaadu Sin barbaadu yaaddoo sababa hin godhatin Yoo- harkaan nan tuqinan harkaan. wallaahi si dhiiseeti jirani Laa jallina kee kana yoo humna ani humnaan if nan jira. maa olni bata Humnaan if nan jaalachiistu ani. ani wallaahi si waan ati itti jirtu siif yaaddoollee sirrii isin galchuufin ta'a ati immoo ani si jalaa didee mucaa xiqqaa kanaas nu iddutti hiraasaa jirta bara yoo namni waa si dhabe wayiif na dhabee nama hin beenyeti nama yoo si kadhatanillee kadhaan beeni nama jaalalan beeni nama ani nama xarrakkee kana sin seeni nama jallaa nama baalagee uffanni amma asitti gagguurtu kun bar anaa bar Haasi ta'uure. ani dilanneen zubaalaa ta'e na An daa'imaan guddifadha. Si wajjin hin danda'u. Si wajjin wal qixxaachuu hin qabuan. ani kushuraan miti Yeroo hin qabuan. Kushaashaa miti wali guureetiin si kana fudhattee deemta. maaltu kanaan dhufu Siifin guuru akkam dhageeffadhu daa'ima guddifadha si wajjin lallabuus hin danda'u si wajjin haasa'uus hin danda'u. awwaan si Ati dubbii gurbaa dhoyiteetti yaaddoo jinnii ganda wali guurtu kana ani daa'imaan guddifadha baleessa yaa rabbi jecha dhiifamaa hojjetamaan. Jaalala waliin dhufe deemi jaalalumaan akkasitti addaa ba'a. ani akka nama gaarii na wajjin Kana naasan hin barbaadu. wanni si dhageeffadhu sin jiru Hin barbaadu haa dirqamaan hojii jiraata ati haadha baalagee akhiraati Baalageedha deengadda Ammas- deengadda manguddoonni jidduu ta'e si haasawite. amma booda kabiraan gubdu sirrii si galchaan ammaasi akkasitti beek numaaf ji sirritti numaaf wayya garte xarra jette si kadhadhe jaalala siin je kabaja siin je Jaalala. jireenya keenya geggeeffannaa jenne Jaalalna gubbatti. waanuma silaa ilmi namaa sitti himu hundi sitti hime nama fudhatuu mitii ati garuu amma booda harakaata ati ooftu kun akka eenyu irratti raawwatamnetti sirrii si galchaan siin jechaa jira beeku uffata kanaas guuri naga'oo yoo barbaade ni fuuta bakka deebiin Rakkoon qabu uffata sii guura. Sii guura uffata fudhattee dhuma deemtee nagee naa kannitee hafuura na fudhachiifnaan uffata sii guura. Asirra sii kaayee fuudhee lu guuree kan feeta maaltu sii haferee ati yeroo haasu nagaan si dhorkeen nagee na dhorkite ani hin barbaaduun. Kana duraas miidhamee jira lamadallee miidhamee hin barbaaduun miidhaa nagee ani sirriitti Akkan- firii ta'ee jira addama booda. Akkan- Nagee an daa'ima kiyya guddifadha. Kalataan si seene amma Yaadni gaafa laali. si seenu sanuu. natti ijaan oliin akkaan hojii irraa dhufetti bar dubbiin na afaan baate bar Si anaan nagaa si dhorku jiru moo siin na dhorkaa jira siin na dhorku jira nagaa. akkamitti Halkan na rafiftee haasawaa bulta. Halkan hangaan sirraa rafu eedeeti kalaqaaniin itti seenee maarree halkan guutuu qaraa bulta quraana. What? Sunnaa miti gaafa duriin sii qabee attee nakaa doomaan akkana ilaalee ijaan harku kan akkamitti amanee si jira dareen maal akkam jechuu barbaada. iyyan sadiis
kun soba kee Maulee na bulchu barbaadda. ani wantiin godhe takkan jiru Wanta kan goone mallee homaan goone. Kalaas ka homaan goone nagiyaan jiraaddu. Filiileen taa'an irra Karaas bulchu san fuudhe filimni sirra Taatiraa bijjinni si odeessa waan ofii keetiis keessa jiru ol baasi waa awwaalteeti sababa garagaraa akkana godhe akkana jirta narra janaa janta maaloo naan jetta dubbii Anam daa'imni harka iraaru jira mataan na ofisin ka. anu isuma kanaa jechaan si bira dhaabbachaa jira silaa gidaara kanaan si maxxansa sila daa'ima qabaachuu baadde mataan si hojii lallaboo yeroo deeqaa takka silaallee si hojii lallaboo. uffata kana guuri Ijilamee tanatti kana nagartu si hojii kana haasa'uu dhiiri. dubbii narraa dhiisi Narra bararuu feeta. narra bararuu miti bar ati tasirra bararuu jilbaan lafarra si oofuudhaati Jilbaan lafarra na oofuu wayii Gabreeliidhaan na fiddeeti. Gabrielii fi jilliin beeku guuriin siin jeffata. Guur. Aboo ani nama farrisaa akkanaa rabbiin Farrisaadha. narraa deema sirraa deema. Farrisaansii bar. Farrisaansii ka khayriin qabne. Ati jalloo baalageedhaa deema sirriin si galcha. Sirriin. Ani sirrumaan si galchuu taati. Yoom naa gartee. Siifaa baasu jaba. Jabaa rabbi siyaa baasu jalamee ta'a waliin agaru. Dubbii natti hin heddummeessin. Yaa'iin kee. Miskiina hudduu cittoo akka nama nagiyaa daaspooraa wayii waan nagiyaa dalagatee qabuutti kijiba maarreedha. Lubbuu sii baasaa lubbuu sirraa baasu. Taqabduun ta fuutee hin fuudhettee kaadaati taate ala gaaddu sammaan. Akii nutti ijaan oliin. Maal si ijaan? Akka keetii kanaaf biyya gubee dhalaa dilii itti baase. Miskiinaa fi jinni suutu odeessa. Miskiinummaa xiyyaatu si biraa uumu. Miskiinummaa bar miskiinna waa takkitii fuudhee namni nagaa wajji jiraata waan dhabee qabu waa dhabuun faayidaa. Jalloo siif akkana na godhu jiraawu. Jalla diriira. Walaa sirrii si galchuuf hin taatu. Sirrii moo? Sirrii maal na galchitaan? Kalama kanatti odeessitu kanaaf narraa dhaabii. Harka kan fedhuuti narraa achi deema. Nagaa rafnaa harkisimmoo walitti qabadhuutii deema. Nagaa nama si qabuutu qabaa. Nagaa deem nagaa eegaan si dhorke nagii alla warra qaxaraa si bulchisan biratti karaa carqee si haa gootu. Nagii aanin jira. Namaan jirtan jani. Ifiiniin jire. Kana maaliif waliif jechaa san? Namtittiin tuni numa. Namtittiin aanin jiinan. Ziyaadaa deemtee jirti. Ziyaadaan deemee takka hin jirtu. Karaa warra qaxaraa si bulchu. Namtittii fi cinaadha. Qaxiree karaa warra qaxaraa si bulchu mataan hin Aboo mat. karaa carqee si haa gootu. Akka nama qabuun godhatiniis amma maana gubbaa dhaabbata na dura achi deema. Ilmaa ol deebi taata. Ol deebitaa fi jirii si odeessaatiif achi deemi taa'i. Ani asittiin awwaal achi na dura deemi. An akka dhoyteeti maa an akka dhoyte. Asittiin sawwaal. Wannan maana tilkanii guyyaa na fakkaatu takka hin jirtu gabbee irraa na kana. Kabajaan osoo qaamni kan keessa qabu mana kanaan irraa ba'e. Moo ifa awwaaltaan irraa ba'e. Kabajaan kana deebitteeni. Kabajaa kana Kittiin kabajaanulee halkanii guyyaa ni nyaatu takka hin jirtu an birraa kabajaa. Narraa bee mana kana. Awwaalaa na sisi tolchu. Narraa ifa narraa bee. Narraa bee hedduu si obsee bee narraa. Hin bee. Afaan hin babbarin. Eegan dura. Eessanii kan achi deemu? Dura eegi. Ani. Eegi gadiin baana dura eegi. Eessanii kan miti gattaa isin jennu? Gattaa jiruu teetitti murteessin si kadhadhu. Kabajaan jaalalaan waan isin injin isin qabu. Kan mana dura namni ati. Ani gattaa asitti isa namni ati adeemsitee wal jijjiirraa kan jiru. Dhiira awwaalini dhiira duraa eegan. Gattaa. Dhiirti dhiira awwaaltii bar tusi galtee dhalaan awwaaltu kana duraan. Waan isin jechuu jiru. Wanni naan jechuu jirtu akkan jirtu kana duraan. Bakka takka deemuu dandeessu gattaa itti deemu. Dilii qaba kan daa'ima kanaa hojii rabbiinuu sinna fidee halkanii guyyaa nama koruu beekna duraan. Diliin feenaa rakkatee jiru. Waan mataa eegisee deemtaa eegna duraan. Maal maan jee namni kana baalageedha. Ani nama akkana osoo homsisee sitti hin dhufu.